sigala wayyaaneen caccabuun oromoof gaariidha yes wanni hundi daaraa ta'uun oromoof gaariidha diinnan oromoo hundi caccabuun amma jaawarii fi marroof mootummaan itti aantu gana karaa laafa deemanii jechuudha wayyaaneen osoo qabeenya fuute saniin kutteenuuf gaarii miti qabsoo oromoof illee gaarii miti jechuudha igale sangaafas itti milkooyne yes itti milkooyne jechuudha garuu gaamma tana inni gartee wanni inni godheef yaa'ii haaseetiin ummata diggisiisee galaan hojee mazmuurii tana gartee mazmuurii jechuun akka gartee wanti keessa buufteetuma farankaa lama keessa buuftee qalaw goota sigale mazmuurii tana gartee galaanoo jechisiisee farshootti naqeeti maallaqatti kennee sigale galaanoo jechisiisee oromoon tun shorti mimoorii qabdi gartee oromoo tana dhumaatii isii buqqaatii isii rakkina isii kana hunda irraanfachiisee hay gartee rakkina isii fide galaana dhabuudha ka gartee jiree nageenya si dhorke galaana dhabuudha ji'eetiin gartee oromoo tana ibiddan naqa ji'eetiin inni laal lafa dhiituu ture jechuudha dubbiin akkas hin taane oromoon shorti mimoorii hin qabdu namni akka oromoo waa yaadatu hin jiru namni akka oromoo waa beekulleen hin jiru garuu oromoon miskiina reefa nama fi kana sagal gara gaggalchanii jettee mammaa isaa qabdi nama kiyya jetteen kana dafteen tuftu gaafa tufte immoo yoo ati warqii taatellee deebitee sin fuutu oromoon abiyyi ahmad osoo warqii lafa afee fi abiyyi tufamee jira oromoo keessa warri ilma oromooti mootummaa oromooti maarree oromooti akka fedhe haa ta'u maarreetu gartee ilma oromootu aangorra jira warri jettan wallahi billahi uzu warqii lafa afeefi oromoon jala yaatee kadhattee dadhabde hayni oromoon maas isa numa salphisaa numa xiqqeessa guyyuma guyyarraan inni xiqqaachaa deema guyyuma guyyarraan inni salphachaa deema guyyuma guyyarraa warri isa mormu guddachaa deema inni kanuma wali galaa deema amma gaanuti kan barbaannu akka tiim qabrichatti wanni nuti si gaafannu galaana diimaa ummanni keenya gartee gatiitti kafale Somalilaandi ijoolleen teenyatti dhumte itti qalamte itti rakkatte sigale ollaa keenyaa wajji diplomaasiin keenya itti zeeroo ta'e san galaanni sun nuu deebuu qabaadha gaafiin teenya asab nuu deebisuu qabdaadha sigale ati dhiiraami ati jabaami asab abadan nuu deebuu qabaadha akka gaafii ummata Itoophiyaatti wanni nuti si gaafannu tana kijibaan dheengadaan gaafa inni Dirredawaa juu garte ajandaa asab dhiisuu deema gaafaan isiniin juu waan hin quba qaburraa hin isiniin jechuu jira amma Eertiraan guutuu dhiifama nu gaafatu qaba akkuma paarlaamarra bahee lallabesan paarlaamarra bahee wanni nuti jenne sun misteeka baharri keenya jechuun misteeka badiidha wanni godhame sun badiidha je'eekka inni dhiifama gaafatu keenyatti himtee jirti saniin ala wal dhiisuun hin jirtu jettee jirti abiyyi caalaan maas wayyaanee fi isaayyaasiitu lola barbaadu jira jechuudha keessattuu wayyaaneen faan lola barbaadu jirti maaliif ji wayyaaneen gartee hagayoom itti cufamtee akkanatti teessi san gubbarraa wayyaaneen maas akkasitti hulaatti cufee if baraaruuf lolti jechuudha isaa jala deemee rakkisu jira isii adda diigee paartii isii irraa diigee kaanulaatti cufee ummata rakkisee dhukkubaan gartee dawaan erguufi gaazan erguufi maal namni hoggii gartee rakkatee baheessi dhoohaa jechuudha wayyaaneen dirqamaatu gartee itti naqaa jechuudha waraana dil akkasillee injiftee hidhachiifte san dalagaatti baaftu hin qabdu saniifuu waraana kana gartee kara qawwe hidhachiifteeti kara lolaa qaqqaceelchuu qophii xumurtee jirti kanaaf oromoon sigale kanaaf oromoon wanni godhuu qabdan wanni beekuu qabdan humurki kee waba wajjiin hayyoota keetii wajjiin dalaguun yeroon isaa ammaa jechuudha amma waan takka kaasan waan takkaan isinii himammaas dhageeffadha ajandaa kiyyattiin deebi'a
dhageeffadhaa sirritti. Amma qeeroo dargaggoota Oromoo jedhanii waan takka jaaree Haayiluun si galee Haayiluun oofu jira jechuudha. Haayiluun oofu jira jechuudha. Haayiluu Gonfaa. Jeneraal Haayiluu Gonfaa. Mee dargaggoota qeeroo hoggii jaamu. Qeeroo jechuun dargaggoota duruu malaal dubbiin isaanii batte. Qeeroo takkaa janiituma takkaa dargaggoota janiituma ittiin dhiisanii. Dhaabbata tokko dhaabbanni kun maal jedha? Si galee dhaabbanni kun maal jedha? Miidiyaan gartee bitame ka OMN ifiin jiru kunillee obboleeyyan lamaan iddoo qawween haa dhaabbattu jee ajandaa oofu jiranii jira. Nagee buusuun, nagee lallabuun sun mallattoo teenya. Waan anilleen atilleen warri na daawwachuu jirtan kunilleen itti gammannu keessaa tokko. Waan deeggaramuu qabu, waan jajjabeeffamuu qabu. Garuu warra arra gartee naannoorraa haga aanaa waajjira banadhaa isin bakka bu'oota qeerooti jedhanii waajjira banuufi jiranii jira jechuudha. Sigalee qeeroon goblaa Abiyyi jala jaaramtu hin jirtu buleeyyan kiyya. Qeeroon kadiiga isa diinni qeeroo Oromoo guddaan namicha kana. Namichi gartee qeeroo dhabamsiise qeeroo dheengadda gartee qabsaa'u turte. Taan bosona galchee, taan qabri galchee, taan biyya alatti osoo yaatu qurxummiidhaan dhabamtee abbaan qeeroo hundi osoon isa baqatu gartee Awurooppaa galee kakka gartee narraa himi Lammaa Magarsaa kun hundi qeeroo raayyaa ittisa keenyaati kajee dhaadatu hundi osoo baqatu Norway galee qeeroo akkasitti adda facaase. Ka qeeroo adda facaase. Ka maayindii qeeroo diige. Ka hamilee qeeroo caccabse. Ka gaafii qeeroo gartee gubee awwaale. Sheeyxaanticha kana sheeyxaanticha jalatti Haayiluu Gonfaadhaa wanni inni nuu jaaru takkallee ni jirtu jechuudha. Uummanni Oromoo gurra isin calaqqu. Warra gartee ijoollee dheengadda hidhamtee makalaayitti hidhamtee wayyaaneen dararamuu turtee fi sabboontota tokko beelawaa tokko walitti qabaniiti akka qeeroo jaaramaadha mootummaan filmaata booda gartee if qulqulleessuu deema bakka hattuu tana isinii bu'a. Sigalee bakka hattoota amma aangorra jiru kana isin buufna filmaata booda sigalee gartee saniifu isin wanni isin godhuu qabdan ijaaramaadha qeeroo teessan jaarradhaadha naannoorraa haga gandatti waajjira jaarradhaa jedhanii oofu jiranii jechuudha. Uummata keenya qeeroon sheeyxaanin nu jaaru hin jiru. Nageenyi gartee ergamtuun sheeyxaanaa nu lallabdu hin jiru. Qawween obboleessa iddoo haa dhaabbattu jechuun waan sirriiti. Qawween obboleessa iddoo haa dhaabbattu jechuun yaada eebbifamaan. Hay arra warra akkas juusaniif waajjira jaaru jira bar. Dhuguma warri sun warra sanii mi'atiif gaafadhu. Taayyee dandaa maaliif hidhaa jira? Obboleeyyanii wal finnee wal balleeysinee gahee duutiin iddoo haa dhaabbatu obboleessi obboleessa moohatu haganumaaf hidhaa jiraami. Haganumaaf ilmaan isaa ala facaaniimi. Haganumaaf ilmaan isaa mana qabalee bineensa jalatti mucaa nama sadii beemi. Sigale maal jee wanni biroo waboo injifachuu hin dandeenyu. Hawallolu jiru obboleeyyanii wal ajjeefne wal buqqifne wal gudeenne nu gayaa obboleeyyan idduu qawween haa dhaabbattu hagasitti qilintoo bu'eemi. Yaadadhu gaalaa lammaa sirra dhaabbadhu. Warri arra waajjira jaarrate kun garaagarummaan nageenya haa bu'u je'e taayyeenis nageenya haa bu'u je ni hidhame. Warri kunis qawwee obboleeyyan idduutti sagalee qawwee dhagahuun barbaannu je waajjira jaaramuu jiraaf.